Nyaadhaa nyaadhaa amma ta'e. Nyaadhaa bar numa nyaannaa bar. Amma. Asiin nu dhoorke gaa. Ati nu dhoorke maali sigaala akkasii? Eenyu? Maal jennee manaa hojii baane? Eenyu? Ati. Ah. Of. Mee maal si ta'e? Maal bita kunoo ganama ba'ee kunoo deddeemee deddeemee akkanumatti hin dhufe kunoo waan takka hin jiru dalagaa. Duraan kan wayyeetu. Akkam wayya dalagaa barbaadee dhabee gaa dalagaas. Mee maaltu jira mee mana keessa beelaayetii jira. Maaltu jira? Akkumatti quba qabdu sani manni maaltu jira mana keessa? Waan jiru. Maaltu jira? Maaltu jira? Hawaaduma beeltiin nu fixxeeti. Akkamtu wayya amma? Mee malan nu baasi. Egaa malee yoo qabaates. Dalagaa taatu dhaabanii turan kaan taanis barbaadees ka ganamaa bee waan takka hunu dhabeetiin dhufe. Dura kam jiran haala kana? Oo yaada takkaan nu baasa nagaa. Yaadni nam nu baasu maal sila? Warra Ahmad. Ahmad kaawoo fira keenya san haa. Warra Ahmad saniiti dheenee fi nama deemee nyaataa achi barbaadan. Nu jabaattee. Amma nyaata mana nama deena kan. Aduu akkam taana beeloonee bar beeltiin nu haa fixxuu duuba. Deemnu? Eegaa akkamtuun mala duuba. Achi deemneetuma nyaata nutti haa hananii. Malee akkam taana duuba. Maal jettanii ati? Hin taane. Eegaa maal jettanii? Moo bikka irraa nyaatu jirtu jiraansa. Eessaa jira bakka raayyaa jira. Akkuma jirtutti jira. Hundeen maqaan illee nyaachi. Hin beeku. Akkanuma deena waan takka hin qaban. Egaa silaa'uu nama waa qabutu waa qabatee dhaqaame. Hin deema. Yaa Rabbi yaa Rabbi. Ah. Amma gisee achi deemu. Gisee achi deemnetti akka nyaataaf ta'e hin himin. Egaa beekuun qaban isaan. Hundaa'uma akka nuti beelofnee beekuun qaban isaan. Isaanuma yaanneetu si yaanneetuma dhufnee jennaan. Akkas jenna hin beeku. Eetar kan namni takka hin jiru eetar. Nam takka nagarre waan nam takka maali Ulaan- qorqorro gubba galani Ulaan karraatis banaa. banaa ta'utti ol seene naa cufee kakarraa Maal taate yaa boo? eessa kot Caaltuun maal taate yaa boo? eessa kottee jira Ah, si erge ammaa yaadadhe haa si erge Isii taatu anada dalagaa qabdi anaa taatu anadaan raftii qaba. Qalbiin qabdu hor duraanaati. Naaf isiin walumaa horku dinne. Tanaa barra kenna. Tobbee kaan anaa fiiga hojiidhaaf. Guyyaan raftii qabu isii dalagaa abbaa manaa. Ati amma saayee garafte. Yaa'u gaccisuu biyyan waan beekan saanti rafee saanti keellee waan beekan. Laaqanaa hin nyaanne kaga haala kanaan. Qonqumaa hin nyaanne dhiiroo nyaatuma kana manaa keessa jirti isii. Nama dhadhoo jira suula. Keewani meegaa si darbigaa. Sumee duroo. Ulaadhoo jiruun isaa? Eh. Keewani Niin nyaanne. banaa deemee qoonqoo sana sumaasi. Haa keete. Dhiiroo keessa moo keenya yaa waan qaamni si dindan caaltuun tunis. Ah. Ciao. Dhufree suuta jaagaa. Buqaasuu fi ulaa. Nagaa. Nama nagee qabdani. Fayyaadha. Fayyaadha. Nagaa. Jirtani. Ahmadoo ni jira. Ni jira ni jira. Ni jira. Barbaaddee. Seennu. Seenaa seenaa ol kophaa gaa wanni mana keessa deemaa qaanfatta. Ni jira mi Ni Ahmad? jira ni jira ni jira. Ni jira ni jira. Ah. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Ahmadoo nagaa. Ah yaa Fayyaadha Ahmad. Ah yaa Fayyaadha. Fayyaadha. Nagaa. Oh. Oh. Nagaa. Fayyaadha. Taa. Taa'e. Isa waa ta'e bakka nu baddeessi. Saniifuun bararra isin yaanneetumaan nu kaasi jeeni deemnee dhufne ofirraa. Akkana bara akkana illee Egaa kanuma irra jiru. Ijoollummaan teenyaa haala kamiin wal jabeessa haala kamiin wal laalti. Yoomti gurguddaan walitti dhufne. Kana wallaaliin gaatumaan nu qabaate. Umaa bara nu san beekeetiin barra manarraa ka'ee nu kaasi jeenii dhufe. Caaltuun noo isa qottesa? Way caaltuun illee naa anilleen torbaa keessa alatuma kanaa raftii qaba. Isiis alatuma takkichaa mana hojii qabdi. Guyyaa aladaatiin dalagaa qabdi isin. Saanumaaf isin tunuu bara manuma takka keessa jiraanna malee wal harkuu dadhabne. Akkamitti? Nooma biraan natti taate waan. Guyyuma tokkicha san qabdi isin dalagaa. Isiis guyyuma takkichaa sun dalagaa qabdi. Kun olaal laaqana naa keessa ammaan subaa xaafii nyaachuu deema. Ee laaqana amma nyaachuu deemta? Ee laaqanuma isin naa keessa waan subaa xaafii nyaachuu deema kun olaal gurbaa kana hirriba dhaanaa kaasa saayii fayyaa kana. Hanga ammaa moo? Ee kottaa walumaan nyaannaati yaa. Qoonqoon sin ajjeesin kaa'amuu fayyada. Walumaan bismillah jennaa. Gaa kottaa haa qaanfatina keessumaan ta'ina. Keessumaan ta'ina rabbii keessa. Lakki nyaadhaa nyaadhaa rakkoon qabu. Kottaa kottaa. Kottaa guutaa takka illee nu agoo kottaa. Konyaan dhugaa. Nyaadhaa nyaadhaa amma ta'in. Nyaadhaa bar numa nyaannaa bar. Amma gisee manooti. Amma gisee osoo nu kana nyaannee dhufe. Antoo kalan nama wal bira jiran wajjuma nyaatan laal. Warra hojjetaa wajjuma nyaataniiti akkasitti deema malee. Ammas keenya quufnee jirra amma nyaannee dhufne isin nyaadhaa. Nyaadha amma harka isaa kun. Nyaadhaa. Kunoo jirti himiif haa amma nyaannee dhufne. Warruma isaaniitu beeksanii bal'aa. Waan namaan nyaatan waan namaan nyaataniin saa'o. Sabar silaa beela qabaannee bar ni nyaannaa bar. Amma nyaannee dhufnee miti. Beelan qabnu Numa xiixanii bara. Beelan qabnu amma nyaannee Isa dhufne. hanga karaa deemtu sun irraa dalagaa sun qammasaame. Nyaadhaa ammas keenya nyaadhaa. Way Bikkatti garaa nyaannu waan qabnu danda'u garaan guutuu. Garaa waan hin danda'u miti. Awwa kottaa nyaadhaa kaa. Himiif haa akka nyaannee dhufne amma. Nyaannee dhufne nyaadha. Haa nyaatanii amma. Nyaadhaa nyaadhaa. Eega diddaniifuu gaa waliin laallu gaa. Maa nyaadhaa nyaadhaa. Dhugama kophaa nyaanna. Kophaa nyaanna. Maal kun dandeenya diddanii. Nutti tolaa jettee. Afaan isinii keenyu? Yaa. Afaan isinii keenyu? Lakki lakki nyaadha. Awwa daakuu takka illee nu wajjin nyaadhaa bee. Lakki amma nyaanne. Nyaadhaa nyaadhaa. Natti hin tolu waa kana deebisanii. Waan rakkoon qabu nuti amma nyaannee dhufne. Duba caaltuun zaamee kan dhufte jechuudha. Qonqoo afoo kaa'oo. Maa nyaadhaa haya. Saboota Nyaannu immoo nyaadhaa. qonqoo diddanii. Haa? Haa dhugaa bishaan dhuginne waan dhufiyyan. Bishaan moo? Oo manni irra deemu beektu ta'uu nama keessa. An keessummaa dhufee waan hin taane haasofte. Ni yaa. An beeku. Ani waan beektu. Inni bakka kaa'uu dhiisuu irra osoo hin bakka hin nyaannaa. Naannoo jira maal? Bishaan inni fide faayide. Awwa gaa bishaan honganumaa arge. Dee? Honganumaa arge gaa. Haa gaaboo nattu kophaa nyaannee waa namatti hin tolu osoo nama bira jiranii. Hon duraatti kaayuume. Kaayi. Ma. Kaayee ta'e isa? Ni kaana jette. Deemna. Kaayuu ta'e ni ka'uu deemte. Ni kaana jennee. Ni kaatanii? Teessanii moo? Ni kaana ni kaana maa. Eega baasi gaa naam laqeemi. Eega waan faayinis gaafadhu deemi gabbaasi. Teessan gaa? Ni dhufna guyyaa. Ni deebina maa. Haa kottaa. Deemi gabbaasi. Maana jala deemta? Maali ati? Ma asiin nu dhoorke gaa. Ati nu dhoorke maali si gaala akkasii? Eenyu? Maal jennee manaa hojii baane? Eenyu? Ati. An bar waan hin bar quufni deef nama lamaan waan namaa nyaachuu akkami? Ee kaka beesitti jirtu ati himi kana beelana jira jee dalagaa irraa dhufe. Aboon ati dhalaadha jeetiin barsiifii rifadhee bar. Maal naa rifatta? Maal nyaatin? Teessee. Dhiisi gaa amma nurraa. Nurraa Na jalan deemtu laal. Na jalan deemin atu. Atuu na jalan deemin. Ati nu dhoorkeeti. Nurraa dhiisi waan hin taane. Waan dhufneef hin beektu ati. Ati waan maali wanni banaa baanee dhufanii? An barsii rifadheetiin bara akka ati nyaattu jeetiin quufnee waan hin ta'eef maali. Nyaadhu siin jennaan hin dinne. Anis qabaan ati nyaanni nyaadha atu. Nurraa hin dhiisee gaa. Laal arraboota na jalaa hin deemin. Hin deemin na jala. Ay. Nyaadhu siin jennaan an barsii rifadheeti bara. Maal naa rifattaan? Malee nyaachuu sodaadheeti. An nyaachuu yoon fedhe bara harka lamaanii nyaadha. Maal nyaatu? Ati dhalaadha jeetiin sii rifadhe malee. Maal naa rifatte? Arraboota na jala hin deemtu.